waan akkanaa afaan keetii irraa oo dhagahu tarii waltajjii ummataa ka'an hin dhagahin ka'ati qofti dhageette irratti yookaan obbo Baqqalaan yookaan obbo Jawaar waboonaa hukkatu jedhanii dubbatanii yoo jiraatan hin beeku. Awurooppaatti hin dubbanne waltajjii hin dhagahe Ameerikaatti illee waboonaa hukkatu waan jiru kan nu dhageenye nagaya nu barbaachisaa. Kan nu gaafanne waltajjiin sana irratti kan ani argame Osloo dhufan kan haasaan dhimma Oromooti biyya ani keessa jiraadhu dhufan waltajjii san gubbaatti hin haasofamne kuni sumarraa hin amma dhagahe. Akka nama miidiyaa tokkotti immoo waan isaan gadi bahanii namni hin dubbanne tokko gadi bahanii gaafii godhanii dhiyeessuun burjaajii guddaa hawaasa keessatti uumuudhaas hin jedhamne. Ifa hoo jiru Dooktar Addaansiftuun barbaanne malee. Qabsiisa kooyyuu barbaadan ture akka jirutti kana barreeffadhetu jira. Ofii isaaniitti waamicha kana dabarsuu taane Awurooppaatti yeroo sana nama tokko qofaadha. Awurooppaa bakka kam magaalaa kam? Faransaayitti fakkaata. Qabsiisa Faransaayittis hin jenne, Jarmanittis hin jenne, Oslottis hin jenne, Asittis hin jenne, Wabonaa hiikatu hin jenne jarsa. Dhibbarraa dhibbaan jala mureessitti hima. Waltajjii kamirrattuu maqaa waboo jedhaniitu maqaan dhoofne. Ijoolleessan yeroo dubbatanu eeggachaa dubbatan. Obbo Baqqalaan yoo biyya kanatti yoo dubbatu barbaachisaa ta'e nuu itti makamnaadha kan isaan jedhan malee wabonaa hiikatu kan jedhamu afaan Jawaar irraa hin baane afaan obbo Baqqalaa irraa hin baane. Kuni burjaajessaa guddaa uummata Oromoo adda qooduuf qabsoo Oromoo laaffisuuf gargaarsa uummanni Oromoo amma waboof gochaa jiru balleessuuf gadi xiqqeessuuf gaafii ka'e malee gaafii qulqulluu natti fakkaatu. Ragaa kee qabatamaan fidi. Waltajjii natti fakkaatu wanti qabatamaan amma jecha kana situ fidi. Jecha ani baasofnu kun uummata Oromootti faca'aa jira. Laayiviidha jettee jirta. Waltajjii kanarratti jettee akka gaazexeessaa tokkotti fiduutti sirra jira malee jettee waltajjii irratti fiddee akka na gaafattuun barbaadu. Qabsiisa kooni qabsiisa hedduu waan qabu keessa na jala hodhame malee baala gaafiidhumti keetu maal sana ilaalatu miti atuu hin jenneenni isaan gaafiin kiyyallee sanin ilaallatu gaafiin kiyya nagaan karaa Itoophiyaa keessatti dhufuu hin danda'u isin nagaa jettu mootummaan kun hin jigaa mootummaan kun yoo jigee maal nu miidhaan bayyuu du'aa jirraa faayidaa nuun qabu jigee jiraate. Faayidaa nuun qabu jedheen amana ani akka Muktaaritti kan nu baasu waraana qawweedha jedheen amana jedheen gaafadhe malee waboon haa diigamu jarrillee hin jenne gaafiin ani gaafadhe illeen deebiin ani argadhe illeen karaan isaan nu baasa jedhaniin isaan akka yaada isaaniitti Oromoo kanatu baasa uummata Oromoo kana baasa Itoophiyaan hin diigamti mootummaan kun hin diigamaa yoo diigame uummata kennotu miidhama kan jedhu gaafiin. Dubbiin achirra dubbatan gaafiin ani gaafadhe immoo irra deebiin Itoophiyaan tun yoo diigamtee ta'e yoo jiraatte rakkoon nuti argannu maaltu nurra gaafa duuti nurra jira du'aa jirra dhumaa jirra Itoophiyaa san keessatti nagaan kabajaan jiraachuudhaaf humna qawwee liyyuu haayilii Amaaraa liyyuu haayilii Sumaalee liyyuu haayilii kan Tigraay hundu Sidaamaan kan ofii qabaa. Nuti immoo liyyuu haayilii mootummaadhaaf lolu OPDOdhaaf lolee Oromoo ajjeessutu jira. Kanaaf wanni nu baasu waboo qofa. Waboo jabeessuu qofa kanan jedhee dubbanne. Kana dubbachuun immoo ana waltajjii waboodhaaf fandiraayizingii guuruu irratti akka nama ejjennoo lama qabu tokkotti akkamitti wal simachiiftettee na gaafachuun sirraan eegamu beeyitee. Dubbiin ammatu Jawaar fa'a yookiin obbo Baqqalaan fa'a galataaf dhufanii waboo hiikkachiisuuf jecha jettu na gaafatte kuni uummata Oromoo jidduutti burbaajessii uumuudha. Kan miidhu inumayyuu uummata waraana bilisummaa Oromoo biyya alaati. Harki 99 gargaaraa jira waboo biyya alaa kanatti. Harki 99 uummata kana jidduutti burjaajessii uumu. Ragaa qabaattu fedhi gabbaase hin jenne jarsa. Amma yaada akkasii tokko jedhee eegdee malee qabadhee yaadan ture. Wanni ati akka gaazexeessaa tokkotti waan qabatamaa ta'e fidee dhufu sirra jira beektaa. Namichisi wanti kun sukkumamee waan darbe waan ta'eef namni duularkaa fuudhee sukkumaa waan turee fi badaa itti yaadamne ture. Garuu kana jechuun dhiifamanaa godhi laata. Uummatni akkana jedhee taasayaa uummanni akkana jedhan jenne jedhan jette ammaati jedhanii
Ngenne jerri waltajin isan wabona ayketu tijedan njiru Ngenne jerri Lalo Bamuktar transcribe goda denjechun jechab jecham barrefa denka ba kopefa nemale kada kada komitim isini yu aserati akanu tumsitanu isin gafan najedamiti dabalami wabona ayketu njenne isan kan jedan ummani oromo kara nagayati naganu barbachisa nutti naganu barbachisa kajedan oromo qofodonte motummanis warridates kara nagata debi anira kan isan jedan jechanammo nuti wakkanu ngalletti gafanne jirwanu ngalimale wan namni hinjein fidani haasa akbar sagaltami sadhirra haasa haga sagaltami saddeti tiraddim namota qabsa worratti ololo ofu gadit qeesu hawaasa keessatti burjaaji uumu buwaninni nuubuse abake nadda bilisumma oromo bakka soddomatti addaan qode ogandonni bosolatti nuqani waranatti nuufani nuubira galani harda etiopia akarsan taasa sejechu kuni gaafin akkana waan sirra eegamu miti miidiyaa keessaniifis hin tolu gaafin qulluu qabatte ragaa kee waliin fiduu sirra ture barri kun akkas jira amma kana dhaggeeffata keenya kana waadaa seenu qophii taanutti hunda isa barbaade akkan gadi fiduudha amma waan saatiyyuu ilaalchi abbabbareedhama Bamuktaari waanuma tokkolaan tokkichoon tokko nu dura anaafsi cinaa kaa'amee sifu dura kaa'amee akkan itti hiikuuf akka teektu garagara akka sana taagaa tarii malee amma definishinii irraa haasuuf tamoo hiikaansaa akkana fakkaata jedhaa jirtamoo ati bar word by word wabona haa hiikatu jedhanii as keessa deemanii jette hin jenne jecha kana eessaa fiddeedha gaafin kiyya. Ani beektaa ana interviwitti na fiddee waan ummata Oromoo burjaajessu tokko facaasuu barbaadda taanaan nama dogoggoraa waliin dhiyaatte. Mareen akkasii burjaaji miti dubbii qulqulleessee akkamitti jecha hin jedhamin fiddaa jedhame jettee 100% nama gurra keetiin dhageette taate warri bobba'e sun woboon haa yoboo hiikachiisuuf jette bara eenyu jedhe hin jenne jarri. Akka itti kan nu garagara taagaa jechaadha malee Bamuktaar. Jechichi san fakkaata hin jenneem jechichi san afaan Oromooti jechichi waan waraana keenya laaffisu fakkaata hin jenne matti. Jedhan jette hin jedhamne kuni wanna akkanaa Oromoo adda diiga nurraa dhaaba kuni Oromoo adda diiga qabsoodii kamiidhummoo ummata keenna yaada tokko ta'ee sitti mee bara harki 99 waraana bilisummaa Oromoo deeggara biyya alaa kanatti keessattuu qeerroon warri durii kuni jechuudha otoo hin ta'in qeerroon jenereeshiniin ammaa kun kanaaf wanna akkanaa yoo uumtan yoo haasofne ummata Oromoo wanta hin jedhamin wanta waltajjii tokko irratti hin dubbatin kana gurri kee dhagaye akkamitti wayita obbo Baqqalaan yoo dhibe nuhu itti makamnaan kun sitti dhagaamu obbo Baqqalaan hin jiran yeroo sana maaliif wanti Jawaar dubbate callaan kophaatti as ba'uu danda'e waan isaa yoo keessaa deemne ilaalle obbo Baqqalaan waltajjii kamirratti iyyuu yaada kana akka mormuu Jawaar illee hin jenne obbo Baqqalaa fi Jawaar nama tokko amma nama atakaroo nama lamaan goonu. Itti fuftataanaan gaafii kee kan ittaan itti fufu gaafii kee kan ammaatiif garuu deebiin kiyya hin jedhamne Jawaar wabona hiikatu hin jenne. Gaarii haa ta'u maamti asirratti. Yaada tokkotti sii dabala kanarratti akka gorsaatti siifuu akka gaazexeessaatti miidiyaa keessaniifillee namoota qabsaa'ota adda baasanii attaa gochuu gadi xiqqeessuu maqaa isaanii xureessuu yaaluun wanni nuufide hin jiru bu'aan isaa maaltu ta'e. Qaachaa, Shanee, Ibsoo, waggaa meeqa Dr. Mararaa irratti duulame? Ibsoo maali Oromiyaadhaaf qabsaa'uudhaaf namni laayisensii namaa kennu hin jiru. Kana jara mula isitti maali? Itti aansee akka miidiyaatti waan nama araarsu, waan saba itichu, waan karaatti namatti fiduu irratti yaadu, wayita gaafattan immoo ragaa qabatamaa jettee barri dhagahan jenereeshiniin kuni jenereeshinii jettee dhagahu miti. Waraanni bilisummaa Oromoo har'a. Laayivii viidiyoo waraabaa waraana lolu qabna miti amma wanti nama soban hin jiru bakkanatti lolame dirree daaroo bilqaa dirree qunnii wanti jedhan hin jiru amma bakki waraanni bilisummaa Oromoo irraa lolu waraana sadarkaa haganatti jabaate uummata qabnu infoormeeshina gahaa waan hundaa qabna barri bara teknoolojiiti wanti waltajjii irratti Jawaar dubbate martinuu waraabamee jira ijjannoo isaati yaada isaati biyyi tun yoo kufte nurratti kufti jennee. Aan immoo kufuun isiillee jiraachuun isiillee nun fayyaduu homaa duuti keenya itti fufee jira kanaaf kan nu baasu waraana keenna waboodha jedheen
itti deebise kanaaf waan kana irratti hojjedha. Sagaleen kee badde? Jira sagaleen koo badde jira. Tumuratee ta? Tumuradhe yaa. Mohaammed kana irratti badaa falmuun nu barbaachisu waan tokko sila gadi baachuu barbaadeen ture. Amma gaa intervii keenya itti fufnaa waan ittiin qophaa'in amma fiduun hin danda'amu beektaa. Ariyaa lakkii uumaa miti kuni otoo dubbannu immoo. Laakuun walaa waan argadhe iyyuu laa Jawaar Mohaammed illee maqaa namaa dha'uun barbaadu bumtaadha. Yaada yaada. Bakka isin waboon hiikachuu. Sagantaa waboon hiikachiisuu jedhu san fiti. Yaadan kaasa malee nama maqaa namaa dha'uun barbaadu. Jawaar Mohaammed xiqqitti gulluu at deggifu ndaa deggifu dheeti waamicha dabarse miidiyaa tokko irratti. Eenyutu jedhe? Eenyutu jedhe? Miidoo. Jawaartu jedhe? Miidoo ilaa. Lakki eenyutu jedhe akkas jedhe? Eenyutu jedhe? Isa kootii godhaniitu barreessan. Lakki lakki jawaartu jedhe afaan jawaartu Please obbo Tasfaayee. Kun nu haa ga'u. Nu ga'u lakki clear gochuun qabna. Jawaar hin jenne kuni ajandaa waan ta'e agartee ta'e jettanii waan qopheessan qabdan malee Jawaar kana hin jenne. Amaarri Indiyaala yookaan immoo yoo miidiyaan biraa miidiyaan Amaaraa jedhe ka inni afaan isaatiin dhageette jira. Jiru. Kun hin barbaachisu uummatichi waan dhagaa jiru waan beekuufi wal nu falmisiisu. Ruumariidha. Wanta waltajjii irratti inni hin jedhin wanti inni waltajjii irratti hin jedhin akka waan inni jedhe gootee gaafachuun sirriidha. Kana uummataa dhiina Muktar Umaa miti uummatichi dhagaa waan tureef dhagaa waan jiruufi isaan malee tokkoffaa maqaa namaa dha'uu barbaadu yaada kaafne yaada falmila malee maqaa namaa miti. Lakki kuni jara jennaan jarri as keessa deeman warra kaafaa ooti obbo Baqqalaatiif Jawaari kuni adiidha eenyu wanni maqaa dha'uu maaliin hin jiru beektaa. Kuni adiidha maqaa dhooftee dubbatta waan sabaan dubbannaa nu galcheennaan dubbannaa miti. Kaafnee dubbanna. Wanni nama sodaachisu hin jiru. Maqaa dha'uudhaanis wanni sodaannu hin jiru. Oduu maqaan dhabeen garuu akkanatti lafaa ka'anii nama maqaa xureessuun dhaabota maqaa xureessuun hin deemu. Waan amannetti ijjannee hojjechuudha. Wabootu nu baasa jedheen amanaa haga lubbuutti jirtu taane waraana malee Oromoon kabajaan argatu jedheen amanaa durirraa kaasee jechuudha. Kanumatti nama. Gaafiin kee garuu akkamitti nama wal simsiistee jettee anayyuu uummata keessatti akka waan namaan ijjannoo lama qabu tokkotti na dhiyeessuu barbaadde. Which is wrong. Maal isa si qofa miti yookaan wal ga'ii kana. Kuni sirrii miti. Nama agartee. Bakka akkasii immoo sababa adda addaatiif dhaqxaa maaltu jedhama. Lakki waltajjii Oromooti. Ani beektee Oromoota kumaatama biyya Awurooppaa fi Ameerikaa jiran gaafa Obbo Baqqalaa fi Jawaarillee biyya kana deeman. Gurupii mana galee mana hamatu san keessa hin jiru. Ani nama akkasiiti miti. Uumama akkasiillee hin qabu. Akkasitti siin dhalanne akkasitti siin guddanne. Waan saba Oromoo abbaan fedhe yoo dubbate dhaqeen sirrii miti jedhee itti hima. Wanti sirrii hin ta'in. Abiyyuu gaafa dhufe dhageetta. Abiyyuu gaafa dhufe fuuldura dhaabbadhee nama itti hima. Isa deeggaree odoo hin ta'in. Wayita Oromoon hunduu harka jala dha'u jechuudha. Aana tokkichatu dhaabbate sirrii miti jedhee itti hima. Kuni akkamitti lafaa wal simsiiftee nan jechuudha. Wabuu fi sooriin guuruu dhufte Jawaarinis immoo turee gartee which is wrong kuni agartee joornaalist yookiin nama gaazexeessaa ofiin jedhurraa hin eegamu aadaa akkasii dhaabaa. Aadaa kanaan qabsoo Oromoo biyya alaa kanatti akka diigamnu nu gootan dhaabaa warri isin joornaalist yookiin jettan baabsan kun isin bira jira. VOA keessa jira. Takka takkaan ragaadhaan himuu dandeenya. Tumsuu nama tokko tuuluu wayita jaarmiyaan wal lole wayita jaarmiyaan namni hawaasni wal lole. Karaa inni irratti araaramu irratti barbaadu waan tokko keessaa bute waan miidiyaan Amaaraa abjuu isaa haasa'e fiddee Jawaartu jettee waan warra Baqqalaatu jettee akkasitti nama amansiisuuf yaalu tarii nama dogoggoraa waliin dhiyaatu. Obbo Muktar kana irratti nama amansiisuudhaan nama uummatichi waan dhagahe isaatiyyuu. Alaanfatee analaayiz godhatee isaatu murteeffata malee. Murteeffatee eeyyee. Namni dirqitti nama amansiisu. Kun asumaan kana dhaabatu yaada taa'anitti dabarraa
Europa ni ga kesa jirata tu beta Norway jirata biyoni Europa kun immo ti dikara uti ya chu waliti yo jirtu wal kesa da dem tu etan amana akasa nanu kinya ha lele ran fagatu as motor balla ma kesa jirta ti fakata erga gara no America ka ba kana dufte sitti si wal gai gara gara rat event gara gara rat si irma chaurte si kasera tum so borati si walta jigate si turte sanana chitti ga bakka gara gara tina muta wajin solar gita interact go chaajirta hala kasi kana kesati walu amma ade majiru ga wani oksun dandenye te koshe burjaajin injira namniya nar kawla on injira sanataz gabbe surata malaka wani arwan otummo wanunda mo marremo ademun numbaftu ifatti wali calalle wali agar sademu tu gari da kanjeru dani kuni turti kana kesati wanu marga fidaga turte kesa kansi gammachi se mali kani sigaddisi se jira kani abrisi tore mali kani moyadu kesi galchi jira meshe kan ratti moyadake kuni agartee ani amma wanni abdiina kutachise tokkolleen jiru baay'ee na gammachiisaadi biyya kana yeroo hundan hoggaa hoggaadhaan dhufa amma biyya alaa kanatti ummatni oromoo diaspooraan kuni akkatti itti jiru sagantaa kanarratti qofatti miti kan hin beeku waan hedduu waliin hojjechaa jirra biyya alaa kanatti warquba qabnaa ummanni oromoo oromiyaaf saba isaatiif waan barbaachisu karaa nu baasu jennee hundi keenna karaa itti amannuu sochoone akka duratti sitti irra jireessi isin jedha irra jireessi namaa keessattuu dhaloonni qubee hedduun namaa karaan nu baasu karaa waboo qofa jedhee waraana bilisummaa oromoo gargaaraa jira kuni abdii guddaa namatti.